أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير السلام عليكم له وأن ورحمة الله وبركاته. تصوموا خير لكم إن مرحبا مرحبا، ادخل ادخل. كنتم سينا سينا. تعلمون شهر رمضان سينا. الذي كيف أنت رمضان؟ أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من حياكم الهدى الله. يا مرحبا. والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم مرحبا ولعلكم عبديكي. تشكرون عمران. وإذا سألك معنا حسين. عبادي خيري شيري عني قول سعيد. فإني قريب أجيب حياكم الله يا مرحبا. دعوة الداع إذا رمضان أفاني رجل. دعان أكمل صوما. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Sesseenaati. بسم الله الرحمن Share illee godha. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. قلوب الصائمين. قلوب الصائمين من إعداد وتقديم فضيلة الشيخ سعد أبن ناصر الشثري. قلوب الصائمين. Sesseenaa gamee insha Allah Ramadaana kana akkatti soommannu irraa dubbachuun dirqama. Balbala jannataa banamaa jiru kana, azaaba cufamaa jiru kana, akkamitti jannata san seenna? Balbala jannataa san saammachuun dirqama. Baatii takkitti bar festival festival for janna. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين دفع دفع share. فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الله فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على يوسف، سفر عبد الرحمن، فعدة من جبادة، أيام مصباح. أخر يريد الله بكم اليسر خير. ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الله أكبر. إيه، بسم الله الرحمن الرحيم. Jabaadha. Mee wal yaadachiisuu barbaachisa. Ramadaana seenuuf deemu kana akkamitti soomnaan dirqama na fakkaate kana qophaa'uunis, simannaaf qophaa'uunis, haalli keessa jirrus, barri baranaa keessa jirru kun martuu, subhaan Allah, waa hedduu wal qabatee as deemutti jira. Keessa ka jirullee waan guddaadha. Kanaafuu wal yaadachiisuunii fi wal qopheessuun jechuudha. Wal qopheessuun nu barbaachisa. Gara rabbiitiif gara jannataa kana itti wal harkisuu barbaachisa bara. Ka rafe kaasuun, ka dagate yaadachiisuun, ka ceem'e gartee mirqaansuun. Wal kakkaasuu barbaachisa jechuudha. Kophaa jannata seenaan hin taatu. Dhokatanii ani khayrii dhokadhee dalagaan islaamummaa keessatti hin deemtu. Walitti himaa wal gargaaraa nuun jedhe kaa Rabbi. Saniifuu wanni sheerii sheerii illee goonee obboleeyyan keenya dhageessifnu waan godhu jirru kana tokkoffaa ajrii argachuuf. Adaduma waan dalagnu kana namni guddaan dhagahee irraa fayyadameen ajriin kiyyallee keessanillee baay'ata. Nasiihaa wal gochuun dirqama waan ta'eef jechuudha. Ramadaanni waan laafaa miti itti seenna. Ahkaama tokko tokko gorsa guddaa caalaarra wanni barbaannu akka ummatti soommannaa kana soomni kun akka Rabbi biratti qeebaltee argatuuf waan tokko tokko waan nama dhibuutu jira. Namni garguddaan irra feesbuukii kana hordofu, laayifii hordofu hedduun garguddaan nama waa barutti hajamu. Nama gartee wannumaan xiqqoon xiqqoolleen gartee irratti dhokattu ka duraan waa haalaan hin qara'in, ka dalagaaf gartee biyya alaa jiru adda adda haala adda addaatiin ahkaama shari'aa kanaa ka barbaadu ka dheebutu baay'ee waan jiruuf kana wal yaadachiisuun barbaachisaadha. Hin jalqabna sheerii godhaatuma. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إيجا كان بلينكي أكما بيتا إسلام من وشاني رت جارمتي أركان إسلام شاني: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام. كوني هندي إسلام ما نرد الأبتويتو يعني أكمل نقرتي وتبارت الأبتو وإن إسلام ما نرد الأبتو عشان كان يروتو أكو بيت جلك أمني شهادة التانسي صلاة التانسي زكاة التانسي مو صومنا قسي حجي. صومني ربي الركن إسلام أمة وتبا إسلام أمة شان لا تكوغد صوم رمضان هيجو رمضان نباتي سنة ديمي قويا لما مسديها فكان ربي تنوها قو درا كرا قويان تكافيف لما فيف برا جنن بينو برا أجل هرك ربي جر لبون ربي هرك جرت إذا جاء أجلها لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. يو قويان قا ساعة كدبت تفون درت ديبون نجر رمضان كان ربي تنوها قو أكما مدرا قرتي دبني أمني مسلموتا ور دراني سلفون صحابة ركاسي أما سانسيت باتي رمضان كان أكمل اتقوب أكمل سمة أبدي قدان سمة أبدي قدان جيسن باتي جا يا ربي نراك إبلي كرسن جنة باتي جا نفت يا ربي تنوغي كافين جتشور أنك إبلني إيجتني سمة ورافقوب أون جنة جرامتي وقومت يوقت كبني لالا وإن ربي باتي كان كيسا كاي أكما أركان إسلاما تأجرت أسوما جرو فضل ربي نسكيسا كاي وانو مالكني قويا هربت إيساني كرتني يا ربي تنجي خيري إسا كيسا سن نأرغتشي سنمل كيسا جراني كسلال كني قويا هربا ملك أرم وسو أكا الدنيا بولو اللوت أكا دنيا سغنتا كاينوت أكا دنيا halkanii guyyaa ceenutti osoo kayaan nu taate aakhiraaf wallaahi ramadaanaaf baatii jahaa as garagalee nu itti dhiyaate kana galgalaaf ganamarraa hin dagannu yaa rabbi ittiin na dhaqqabii jennee kadhanna jechuudha. Garuu gaflaan qalbii keessa nu jirtu nutti hin dhiiftu. Shayxaan illee aduwwiin kenna sun ka rabbi irratti kakate la'ughwiyannahum ajma'iin rabbiin jedhee bara sitti kakadhe guddina keetti kakadhe yaa rabbi إسان جلس ملن إيسو جلنو ككتمي شيطان نقاف آدمي في سجود بؤي ربين جنان أكملت كان كدوك الرأوم تكناف أنان إبدر إفار إفار كلك أمي نأومت إساف قرتي قد جد أجد بوني دي, دي ربي نسأري يا ربي سلانا بافتي ندربتي Kadhaa takkitti haga qiyaamaan dhaabbattu na jiraachisi jedheen. Ani immoo haga sanii, Allahu akbar, warra gabroota kee ta'e malee rafee finciisu jedhee kakate. Saniif shayxaanni ka danda'e islaamummaa keessaa baaseetuma ala godhaayyuu akka wajji azaaba seenu aarii ilma namaatti qaburra. Ka dadhabe hoo hirra hir'isa jechuudha. Sii salaatullee si wasaawwaseet akka salaata kan ajrii guutuun arganne si godhaa miti. Fayaati fayasriqu min salaatika. Shayxaanni taphaan haguma argate san hin tuffatu jechuu sirra. Nama muslimaa tokko kaafira isa godha jedhee abdii guddaa waan hin qabneef haguma danda'ame irraa hir'isaa jedha. Haguma danda'ame raffisee gaflaa itti buusee akka inni islaamummaa tanaaf dalagatee qabrii isaa kanan in ibsanne, qabrii isaatiif hin qophoofne nu gochuudhaaf nu dagachiisa malee, silaa baatimmaan Ramadaanaa kun ka waggaa tokko guutuu akkuma salafaa sanitti kadhannu nullee. Maaliif yoo jettan, obboleeyyan kiyya, baatiin Ramadaanaa kun baatii Rabbiin baatii keessa mu'mintoonni of dhiqan, of miiccan, of qulqulleessan nuu godha jechuudha. Koorsii guddaa ka ajaa'ibaa kana ka keessatti seentee waa meeqaan keessaa baatu, Rabbi sodaa barattee ka baatu, salaata keessa khushuu'a gootee, salaata Rabbitti gara galtee maqoo qulqulluu Rabbi hojii gochuu barattee ka keessaa baatu, soommana barattee ka keessaa baatu, qalbii rahmata qabdu ka miskiina nyaachisuu, obaasuu, beela hiyyeessi beela'uusan beekee ka ba'u, mana barumsaa akkanaa keessaa ka baatu jechuudha. Sabrii, obsa barattee ka baatu ka Rabbiin nu godhe. Sodaa Rabbii barattee dhaaltee qaama godhattee ka keessaa baatu godhee Rabbiin nu fide baatii kana jechuudha. Innuu waajiba arkaan islaama shanan Rabbiin nurra kaa'ee dirqama nurratti godhee ka'ee dirqamuma san immoo dalaguu keenya irratti thawaaba guddaa nu godhe jechuudha. Yaa obboleeyyan kiyya, baatiin Ramadaanaa kun bar baatii Rabbiin balbala jannataa 80 banee takkitti illee cufaan dhiifne jechuudha. Balballan azaabaa torban cufee takkitti illee kan banamne keessa jechuudha. Kun amma maalitti akeekare? Yaa garboottan kiyya, yeroon kun yeroo jannata seenuudhaaf allaaffisee jiru. Kunoo balballi jannataa banaa jirti. Ka seenuu barbaade dalagallee isinii laaffisee jira. Thawaaballee warra tuulaa tuulaa godhee jira. As garagalaa jedha Rabbiin jechuudha. Haajomaan ammoo nuhi. Rabbiin kenna dureessa. Warri silaa haajomu qarra balbala kanatti seenuudhaaf itti fiiguun irra jiru rafuun qabu. Sun nuhi jechuudha. Idan baatiin Ramadaana as garagale guyyaa 2 yookaan boruu fi borumatu hafa jechuudha yookaan 29 ta'u taate. Idan jala geenne Rabbiin ittiin nu ga'ee keessa nu milkeessuun jalqaba du'aayii kennaati. Eegasi waajiba Rabbiin nutti godhe ta'uusaa Rabbiin kitaaba ofii keessatti dubbate. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Dirqama Ramadaana soommanuu dirqama isin goonee jiraa jedha. Jirra jedha. Akkuma warra duraanii irratti soommana dirqama goonee jiru. Soomni nuuf haarawaa miti jechuudha. Durillee warra duraa irratti illee waajiba godhee jira. Isin qofa irratti waajiban goone isin qofa isinitti hin fakkaatini, soommanni isin irratti waajiba nuun jedhe Rabbi. Rasuulillee akkuma jenne hadiisa keessatti بني الإسلام على خمس, حديث ابن عمر, بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت. Shanan kun ijaarsa islaamni irratti ijaarame jechuudha. Ramadaanni ka sadaffaa, salaataaf ka afraffaa jechuudha. Shahaadaa, salaata, zakaa booda jechuudha. Idan soommanni kun dirqama nama muslima ta'e hunda irratti, muslima ta'e, baaliga ta'e, baaliga nama gayaa ka waajibni irratti dirqama gochuu ga'e jechuudha, nama baallaqe. Dubbannee jirra amma dura baaligummaan akkamitti akka dhufu gaafa guyyaa tokko. Alaa kulli haal nama yaani Baalaguun akka shari'aatti waggaa 15 ga'u yookaan gartee nama gartee haddii dhiirummaa ga'ee, bishaan dhiirummaa irraa ba'e, bishaan ilma namaa ta'u maniyyiin irraa ba'e, kanatu baaliga jedhama. Yoo mucaa dubaraa taates ta haydiin itti dhufe yookaan waggaa 15 geette, kun baaliga jedhame jechuudha. Namni kun soomni irratti waajiba ta'a jechuudha, dirqama ta'a jechuudha. Ka aqlii qabu maraata irratti wajabu jechuudha. Idan muslima ta'u, baaliga ta'u, caaqil. Caaqil jechuun maraataa kan ta'in jechuudha. Maraataa irratti xabaan wajabu. Rabbiin shari'aa maraataa irra hin keenye, daa'ima irra hin keenye, nama hin baallaqin irra hin keenye. Rabbiin takliifni irra hin jiru jechuudha. Mukallafaa miti jechuudha, dirqamaa miti jechuudha. Namni dirqamaa ta'uuf baaliga ta'uu qaba, caaqila ta'uu qaba. Eegasii waan san danda'u, soommana kana ka danda'u ta'u. Yoo soommana danda'uun haalatti yoo dadhabe godhamu jira, sun soommanna yookaa yeroo qadaa baasutu, yeroo sanitti yoo dadhabe yookaa qadaa baasa, yookaan immoo gartee waan bakka buusutu jira, suni yeroo itti dhufne dubbanna. Idan soommana kana jalqaba gaafa kam soommanna? Gaafa Shacbaanni 29 dhumee, baatiin Ramadaanaa mul'attee, baatiin mul'attee soomaa nuun jedhee bulchaan ganda keenyaa nutti awaaja awaajee nutti hime, yookaas 29 dabree 30ni gaafa dhume, Ramadaanni waajiba ta'a jechuudha. Kophaan soomtu, kophaa soomuu hin qabdu, biyyaa wajji soomta. Akkana jechuun maali? Osoo amma ati kaatee har'a galgala 29 baatiin Ramadaanaa ba'uu argite, awaajamuu baatee, biyyi soommanni hin jirru, mootummaan soommanni borii miti iftaan isiin jedhani, agaree keessaniin kophaa soomuu hin qabdu, biyyaa wajji soomta. Kun seera Islaamaati jechuudha. Maaliifi? Suumu ma'a annaas, namaa wajji soomtan jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Addaa miti jechuudha. Kuni kophaa kee argaa kee qofatti fayyadamtee hin deemtu jechuudha. Eegasi soommana kana gaafa soomtu shuruuxatu jira. Waan soommana kana balleessu jira. Waan eeggachuu qabdu jira jechuudha. Zaahira kanatti kan soommana sirraa balleessu jira. Waan kana eeggachuun dirqama, akka soommanni kun qeebalamee milkii isa keessatti argamu kana argachuuf dura soommanni sirraa qeebalamuu qaba jechuudha. Soommanni, wanni soommanni dhufu waa hedduu jira, amma dubbachuuf deemna. Ajrii thawaaba gurguddaa argachuu jira. Leelatal Qadriin argachuu jira. Leelatal Qadriin halkan takkittii to halkan 1000 olii jedhe Rabbiin, yaani waggaa 80 ol halkan takkittiin ibaadaan isii. Ibiddarraa bilisoomfamuu jira Ramadaana keessa. Halkan hunda nama bilisoomfamuu jira. Kana hunda kajeeluuf deemtaati. Kajeellaa kana keessa seenuuf, abdii kana abdachuuf, soommanni dura seera guuttachuu qaba jechuudha. Yoo soommana balleessaa oolte, akkamitti Rabbi irraa ree ajrii sana mindaa eeggatta? Hin dandeettu. Soommanni sahiha ta'uudhaaf dura eega muslima taate, caaqila taate, baaliga taate, takka ammoo yoo sabiyyiin of beekellee soommane waajiba ta'uu baatullee soomana irraa qeebalamaa, ajrii argataa mucaan of beeku. Idan galgala dura niyyattee buluu qabda. Niyyaan halkan irraa ta'uu qaba soommanaaf. Eega bari'e yoo niyyatte, niyyaan bariisaa boodan ta'u jechuudha. Galgala osoo odoo fajriin hin baane, odoo adhaana subiitiif adhaanni hin baafamne dura, fajrii dura, bariisaa dura niyyaan soommanaa dabruu qaba jechuudha. Soommanni fardii martuu takaa dirqamaa niyyaan halkan irraa bulfamuu qaba. Soommana dirqamaa yoo jenne, Ramadaana yookaan soommana qadaa waajiba baaftu yookaan soommana nadrii waa nadartee ka dirqama sirra jiru baaftu, kun martuu niyyaan isaa bulfamuu qaba. Niyyaan bulfamuu jechuun maali? Osoo lafti hin bariine dura niyyachuu qabda. Boru soommana Ramadaanaa soomaa jira, boru qadaa akkanaa baasaa jira, boru immoo nadrii kiyya san soomuu hedaa. Eega lafti sitti baree kaatee Ramadaana naaf haa ta'u har'a jechuun hin ta'u jechuudha. Tamaam. Aslan dalagaan Islaamummaa keessatti niyyaa malee hin taatu, namuu ni beekna kana. إنما الأعمال بالنيات jedhe Nabiin صلى الله عليه وسلم. Dalagaan niyyaa malee hin taatu. Rabbi illee وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين jedhe له الدين. Rabbiif qulqulleessu dalagaa san immoo gartee maal dalagaa jirtaa niyyachuu qabda jechuudha. Yoo soommanni sunnaa ta'e, ganama irrallee yoo niyyatte hin baqqaa warri jedhe jira ulamaa'in. Hadiisa Rasuula صلى الله عليه وسلم، صحيح البخاري، حديث أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم جاءها وسألها إن كان عندها شيء. نبين كنا دفني غنما هادتين أم المؤمنين عائشة برا واجرني جدي غافت يچون وني ياتم واجرا جناني همون جرني جتين. إذن أنا صائم جدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذن أنا صائم كن صومنا سناتي يعني أزمال كان الرانيتين بولين غنما صومنا يونيتهم بقى ور جدي جرى حديث كان قبته جچو كن صومنا سناتي. أما صومني واجبا هل كان الرانيتون درقم لا يصوم إلا من أجمع الصوم قبل الفجر جل حديث النبي صلى الله عليه وسلم رواه مالك والنسائي وغيره. نما هل كان الراب الفتي هنية هن صومانية ملي غنم مكئ واجب صومنون انت كون نية لا جنة إيجاسي وياكنا وان صومنا بلس مرة إيجتا أولو قبيتشو مالتو صومنا بلس نبيتني وان صومنا بلس نموين بيكنا فكاتا كان وان نمني كان ولا لاري أم وان توكو توكو يور بملي غرغد دانو بيتا نياتا دوغاتين سلا بيكما هن صوم جدا ياچون دغون وان الرسول من كهدون نمني بيكو كانوا مايو ظاهرة كانت كصوم بلسو كچبسو بيكمان قدان نياتا دوغاتي نياتا دوغاتي يوجن واني أفانين غراسي نمرتو نياتا دوغاتي رالكام أسو شرچ ويلي لكمسته أسو تسبي ويلي قد لكمسته صوم من بدي بيك كران سنين أفان تانان فنيان تانان قاوة كان لميني واني سيني صوم من نبلس إيغا قد دبر غرغرات يو فنيان سينا ستة في أمامتي غرو كرا فنيانيتين كوكي كيسا وغا سيني بشانغا سين نقطة وما فيدا سين نقطة يو غرا كيسا غا سيني صوم بدي يجو أفاني اللي وني قد دبر بدي يجو نياتا فرقاتي يو جنو من آني في بشان وام مئة وام بيلنا باسو ديبونا باسو قفتي هم فرقتنا جتو سيني غاليكم ما دخل إلى الجوف من الفم أو الأنف أفاني يوكا فنياني وني غراسيني صومنا نديق نجابسا نبلس يجو بكايو تاي وصو دغومله تاي وصو بيكو نمتچي صومنا جراچو صوما يادتو يو وان كان غوده صومني بده يو دغته دغه هو بشان كيستو غيا دراسن صومنا وصو صومني غاف درا كان هدون دغته ما بيته نمني صوما جراچو دغتا غنما كايتما يعني بشان بوفتيتما دغده دغولاني بيك كن صومنا نبلس صومنا نبلس غرو يرو يادت ابو قبداچمتي سي ولكا دغا جرتو ادو يادت وسو بشان برچقو كيسان فيتي ابو سلا جلقبه ترغد ما دبر فدو لبيجي فداوي هم بدا صومنا كذب لكن بكم سنه ابو قبد تمام يو وضوء غدتو للوقي افان للوقتو في فنياني بايو ولين فاجسين كان اللي رسول الأوجر وبالغ في المضمضة والاستنشاق إلا أن تكون صائما جل نمت وضوء قرأت رسول ما جرين للوكي في فنيان كيسة الفرناك بريتش الفجيسي كل كل سي جرين كيس لاغا كيس الفجيسي يوسو ما جرات ملي يوسو ما جرات لاغا ركبون قب لاغا بشان ركبون قبن إيسا دوبا أكملت بيكا يعني بشان علماء وانجرن وسو أصل لك غرات قدبو باته لاغا كيس يوغا سومن ني بدا جدن لاغان كن بكا كم كبلس لاغان سومن بلس جدن بكي حاني في خان الربو سيغله كونهم بلس جدن كوكي كيس جتو كوكي كيس جتو إيه لا بكي هافي همزان ها الربو مخرج نما قرآن كرب بيك كان تجويدا المهم قسك آيته قسك يو إرنا كوكي أسي بكي إلى هو بكون كوجر سني بيتني متي هو بكون كو أكتر الراتسن والنسي أسي هم بلس إسي أتشي قد دبرنان هم بلس إسي أس بك خاف خان الربا وكون هم بلس وجو ما حاجة دا خاجة دا قرآن يرو قراتن ألف باء قراتن خا خا كافي متي بيك خا خا هررجي خا Kaan sun bakki sun hin balleessu. Bakki haa haa guddicha. As as seene jechuu gaafa kana. Hin bada jechuu bishaan achi hin gennaan. Hancufni hoo? Hancufni ni balleessa moo hin balleessu? Hancufa tufuu qabna moo yoo liqimsine homaa hin qabu? Namni beeku jiraa kana? Hancufaa fi aakkitaan addaani. Hancufni qulqulluma hancufaa kana. Aakkitaan ka jedhanii baasan sani. Balgama ila yani beektan. Hancufni hin balleessu. Hancufa tufaa ooluun barbaachisaa miti. Hancufa yoo si dhufee liqimsite rakkoo hin qabu. Namni tokko tokko amma hancufa guyyaa soommanaa dachiin isa hin geettu. Hancufni immoo akkuma beektan yoo takkaa tufuu jalqabde hin dhaabbatu gaduma yaa'a. Saniifuu hancufa tufuu of hin barsiisin. Barbaachisaa miti. Aakkitaa tufi hin liqimsin. Idan nyaataa dhugaatiitti waan rarra'u irraa kana beekuu qabna. Wanni funyaaniin buufatanillee dawaalleen hin balleessitii jedhan. Maaliifi? Kokkee funyaan keessa wanni naqame waan kokkee keessa gad dabruuf jecha. Qaxraa amma gartee qaxraa amma funyaaniin buufatan ka hasbaa fi yani kuxaa waan jedhamu kana zukaama ka utaalloo waan jedhan kana qufaa diifafa godhatan funyaanitti hin balleessa kunillee. Ka ijatti godhatanoo qaxraan hijaa hin hijaa hin balleessitu. Ta funyaanii ni balleessiti. Beekkadha. Warri rabwii waan jedhamu dhukkuba gartee hasaasiyyaa yookaan gartee qufaa laphee kana ka laphee hafuura kutu kanaaf waan akkanatti afuufamu bukaaka jedhamu tokko jira. Akka oksijiina argatuuf. Isa san laphee keessa afaan keessatti afuufantu jira. Inni sunoo hin balleessa inni sun hin balleessu jedhan. Inni suni kokkema kana siif laaffisa akka oksijiina argattu. Saniifuu inni sun warri dhukkuba akkasii rabwii jedhamu kana yookaan gartee hasaasiyyaa yookaan hafuura kutaa amma laphee keessaa gartee nama tokko tokko waan akkasii qabu san san itti afuuf ittiin wannoo godhuun homaan qabu. Homaan qabu akkasan jechuudha. Iza waan nyaataa dhugaatiitti waan rarra'u amma wanni dubbataa yeroo ammaa beeytanii waan nyaataa dhugaatiitti waan rarra'u funyaan hin buufachuun hin ta'u jenne ka ijaan balleessu jenne lilmeen hoo lilmee dirachuun hin balleessa moo hin balleessu? Namtichi soommana soommanaa jira. Dhaqee lilmee dirate. Hin balleessa moo hin balleessu? Haa ummu amma ummu Ammaar. Hin balleessa moo hin balleessu? Hmm? Lilmee dirate namtichi. Lilmee waraannate. Marfee waraannate. Warri gareen marfee jedha naannawa tokko tokkotti. Hin balleessa moo hin balleessu soommana? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh Caalaa. Ilmeen soommana hin balleessiti moo hin balleessitu? Yaa Caalaa, yaa Caalaa Oromoo Walloo. Marhaba Walloon bakka kami? Kamisee, Baatee, Kombolcha, Sanbatee, weena? Ah, barakallahu fiika habiibna. Namni tokko illee deebisu lilmeen hin balleessitu hin balleessitu jedhan hin balleessiti warri jettan tokko baasa hin balleessitu warri jettan lama baasa lakkii akkanaaf akkana waatu jira yoo jettan sadii baasa. Yaa shabaab lilmeen soommana hin balleessiti moo hin balleessitu? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Abdul Waahid. Ah, hin balleessitii jedhaa jirta. Eenyu kun? Maqaan na jalaa dabre. Maryam hin balleessitu. Kamaal hin balleessiti. Caalaan homaan jenne hoo? Namni lakkoofsa sadii baase hin jiru hagammaa. Aya waqtiin balleessinu lilmeen akka tafsiira qaba. Addaan babaasaatu jira. Lilmee yoo waraannatte. Maaliif waraannatte lilmee kana? Yoo lilmee dawoomaaf taate dawoomaaf taate hin balleessitu. Amma isinii galee? Alfa. Naam. Hin balleessituu fi hin balleessitillee lachuuyyuu hin jira. Sadii osoo jiru eeywa Abdii Huseen akkasi. Sadii abbaa sadii kan amma Abdii Huseen nyaatee jira. Hayyaakumullah. Addaan baafama jechuudha amma lilmeen. Yoo qorichummaaf dawoomaaf waraannate namtichi haakima dhaqee hin dhukkuba ka dawoomaa waraanan. Hin balleessitu sun. Tamtu balleessaree? Ta dhihanaaf kennaniiftu jiraa miti? Namtichi masalan dadhabee laafee dhihanaaf kennaniif, akka glukoozii maal jedhaniin, kanneen dhihanaaf kennamtu tana jira garte. Namtichi yoo isiitti naqan kalaas hin beela'u, nyaata faa ka dadhabee ka yaratee laafe dhihana akka dhihanummaatiif kennamte jechuudha. Lilmeen tun ni balleessiti. Tun maali? Dhihana ka tuni dhihana waan taateef hin balleessiti jechuudha. Isinii galee? Amma nuu galee? Lilmee akka lamatti fudhadha. Dawoomaaf, qorichummaaf yoo kennamteef hin balleessitu. Maaliif? Afaanii fi funyaaniin hin seenne ka. Nuti waan afaanii fi funyaan hin seene osoo dhakaallee ta'e ni balleessa jenne. Warri boodarra dhuftan hubadhaa kana. Wanni funyaanii fi afaan hin seene garaa see ga'e osoo dhakaa fi tasbillee ta'e hin balleessaa jennee jirra. Garuu waan karaa kana lameen hin ta'in wanni seenu yoo waan dhihana ta'u ta'e, lilmee dhihana taate hin balleessiti. Dhihanaa sun nyaataa dhugaatiitti galaa jechuudha. Tamaam. Wanni biraa waan gartee teessumaan ol kiniina jalaan galfatan kana kaatu yeroo tokko tokko kan afaan namaa kennanii miti. Kun hin balleessamu hin balleessu? Kana ulamaan irratti wal dhabdee garguddaan hin balleessuu jedhan. Kunillee yoo ka dhihanaaf hin ta'e malee, yoo ka dawoomaa ta'e hin balleessu. Tahaamiil ka jedhamu kana, taxmiila. Asirratti kanuma waa'ee nyaataaf dhugaatii. Wanni nyaataaf dhugaatii dan nyaata dhugaatiin sommana beekaa yoo ta'e ni balleessa. Yoo dagatee nyaate, dagatee dhuge, akkuma soomaa jiruu dagateetuma itti oofe, guyyaa duraa faa hin dagatama. Yeroo yaadate alaa xul'isuu qabaa. Wanni achi duraa nabiin maal jedhe? فإنما أطعمه الله وسقاه. Rabbi si nyaachisee si obaase, khalaas dhiisi. Tamaam. Namni argee yoo namticha nyaataa jiru yaadachiisuu qaba moo callisee wallaahi dhiisi abboo xiqqoo sii beela ba'u jettee bira taa'uu qabda? Masalan, maasha Allah, jaarsa nyaatu jaartiin argiteeti haa nyaatanii mee dhiisa xiqqoo hafuuraa baafatanii jettee, laa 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 laa, laazim himuun yaadachiisuun kun أمر بالمعروف والنهي عن المنكر irraa lakkaa'ama. Himamuu qaba, yaadachiisuu qabda. Abboo, soomaa jirta bar jettee yaadachiisuu qabda jechuudha. Waan sooma barreessurraa tokko nyaata dhugaatii, waan naannawa kanatti rarra'u maraa dubbannee jirra jechuudha. Waan naannawatti kan rarra'u, funyaan hin seenu, ijaa kana dubbannee jirra jechuudha. Hancufni hin balleessu jennee jirra. Hancufa tufaan oolina akkitaa warri baay'een hin balleessa waan jedhaniif, gariillee hin balleessuu baatu isa shakkii keessan seennu isa ofirraa akkan tufa liqinfamne haa godhamu jecha. Inni lammataa waan soomana barreessurraa waan qunnamtiitti rarra'u. Haadha warraa bira ga'uun, abbaa warraa bira ga'uun Ramadaana soomana soomaa soomanuma kamuu. Laakiin soomana sunnaa yoo ta'e soomanuma bada malee diliin qabdu ati. Laala, wanni hubachuu qabdan. Qunnamtiin haadha warraa abbaa warraa wal bira gahuun, jaarsaa jaartii wal bira gayuun soomana ni balleessa. Dilii qaba, dilii guddaa qaba yoo soomani Ramadaana ta'e yookaan soomana waajibaa ta'e. Keessattuu Ramadaana yoo ta'e dilii guddaa. Namtichi nyaataa yoo soomana balleesse, beekaa yoo nyaate qadama baasa. Diliillee ni qaba. Beekaa yoo soomana ofii cabse jechuu balleesse nyaate dilii guddaa qaba. Garuu qunnamtii saalaatiin haadha warraa bira gahee yoo soomana balleesse hoo dilii guddaa hisaaba malee dilii. Kaffaaraatu irra jiraayyuu, waan kafalutu irra jira. Garaamaa jechuu waan kennuu qabu. Kafaltii guddaa irree kaa'e Rabbiin nama gartee soomana qunnamtii saalaatiin yookaan haadha warraa warraa aftiif abbaa warraa wal bira ga'uun balleesse. Ramadaana guyyaa guyyaa ka dhooggamu, halkan taphaan keessa hin jiru. Kuni duuba maali? Yoo kun argame soommanni illee badeeti beekaati beeke, kun illee dagatee yoo ta'e miti. Dagannaa waan kanaa akkasumara akkamitti dagataallee yoo guyyaa duraa kana yookaan dingata hirriba keessa tureefaa haala kanaan akkuma fedhe ta'e Rabbitti isa beekaa dhugaa hirraanfii dhugaa taate sun waan biraati. Garuu beekaa yoo taate soommanni badeeti ka guyyaa sanii. Eegasii waan kana ofirraa kaffaaraa kana baasuuf wanni sarara Rabbi kaa'e jalqabatti waa sadiitu jira. Tartiibaan deema. Yoo tokko dhabame tokkotti dabra. Sadarkaa sadii. Sadarkaan duraa inni jalqaba dirqama sarara jiru yoo danda'e gabricha bitee bilisoomsu. Kun amma hin jiru. Amma gabricha bituun, gabrichi dhabamee jira, raawwatee jira. Dur shari'aan Islaamaa tun nama bilisoomsuu irratti nama kaafti. Ajriin gabra bitanii bilisoomsuu Rabbi biratti baan guddaa. Saniif shari'aan gabra bittee bilisoomsuu qabda jette. Yoo soommana Ramadaanaa kana haadha warraatiif abbaan biraa wal bira ga'uun balleessan. Haati warraa yoo namtichi dirqiidhaan humna siitii ol irra dabree dadhabbii dadhabdee ta'e homaarra hin jiran. Garuu yoo fedhiidhaan isilleen keessa jiraatte, isillee akkasumatti jari lameenuu jecha. Idan gabra bilisoomsuun amma hin jiru. Maaltu itti aana ree? Siyaamu shahrayni mutataabi'ayn. Baatii lama wal faana soomuu qaba ka eddoon faxar. Guyyaa 60 jechuudha. Baatii lama. Walitti dhaabee baatii lama soomuun yumkin homaa hagas mara hin jabaatu ta'a osoo addaan baasanii, garuu walitti dhaabee soomuu qaba. Mutataabi'ayn, mutataabi'ayn, walitti dhaabdee guyyaa 30 soomtee kaatee eddoon faxaruun hin jiru, achuma dhaabdee soomta jechuudha. Waan jabaa kun. Namni kana dadhabe sadarkaan sadaffaa miskiina 60 haa nyaachisuu jedhe. Eega gartee haati warraatiif abbaa warraa wal ga'uudhaan soomana balleessanii, sadarkaan sadaffaa miskiina 60 nyaachisuu. Namni martuu miskiina 60 nyaachisuun laafa, walaakin soommanatu jira kaa, soommana bira dabruu hin dandeettu abadan. Soommana hin danda'u, hin dandeettu. Ma soomaa jirta, ramadaanaayyuu soomaa jirta. Namni soommana hin danda'u jedhu harka 100 keessaa yumkin yaani 0.5, yaani eesh, nama tokkoyyuu hin ta'u jechuudha. Jaarsa guddaa dadhabaa yookaan nama dhukkuba jabaa qabu, yaani kana yoo ta'e malee soomuu ni dandeessa jechuudha. Akkanumaan an soomuu hin danda'uun hin taatu kwa. Maal wanni soomni wayi laafaa ta'e silallee in ulfaata bar, soommanuu qabda jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, bakka kanatti nama hedduutu halaaka seenaa jira. Shabaabni hedduu yaani dantaa dhabuu, amrii Rabbiitti dantaa dhabuun barbaachisu. Obboleeyyan kiyya, ittaqullah, Rabbiin sodaadha. Namni of sodaatu, namni gartee hoo yaani of too'achuu hin dandeenye fagaatee walirraa fagaachuu barbaachisa jechuudha. Guyyaa walitti dhiyaachuu hin barbaachisu. Walirraa fagaachuu. Halkan ni jira, Rabbiin laaffisee jira. Dur jalqaba gaafa soommanni kun dirqama godhamu halkan illeen ta'u ture. Qunnamtiin kun dhooggaa ture. Hatta nyaanni illee marraa tokko nyaattee yoo hirriba gachiifte achi kaatee waa nyaachuu hin dandeessu turte. Laakiin Rabbiin kenna kun kana gartee nassakeeti nuu laaffisee: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن jedhe. Laal, أحل jechuun maal jechuu? Isinii halaalchina jechuun duraan dhooggamaa ture, duraan dhooggamaa ture. Sahaabaan gariin sababaa kanaatti balaa irra seenanii jiran. Halkan beeka, guyyaa miti, halkan saniif. Eegasi dadhabbii keessan argine isinii laaffifnee jedhe Rabbiin: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Halkan soommana isinii halaala goonee jirra, gara warra keessaniitti wal qunnamuu, wal bira gayuu isinii dhiifnee jirra, homaan qabu halkan. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم, akkasin dadhabdanii lubbuu teessan tana yaani badii keessa gahuun isin irratti isinitti dhufaa jiru, laaffina keessan argine isinii laaffifne jedhe Rabbiin. هذا من فضل الله عز وجل، ولذلك لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Rabbiin shari'aa tana keessatti waan humni namaan dandeenye namarran kenne, namarraan barbaanne. Waan ati hin dandeenye dalagi. Laal, guyyaa soommanii sin jedhe, ittiin dhiyaatiin sin jedhe, galgalli bana. إذن اتق الله, Rabbi sodaadhu jechuudha. Yookaan akkamitti Rabbi sodaan kun argama? Maaliin ati Rabbi sodaadhaa kee kanaayyuu maaliin mirkaneessita? Maaliin mirkaneessita? Yoo waan lubbuun kee barbaaddu akkuma barbaadde yeroo barbaadde dalaguu taate, taqwaa Rabbi sodaaf waa dhiisuun akkamitti mijaa'a? Akkamitti argita ree? Akkamitti of fatanta? Laazim maaliin gartee of laalta akka dhugaa Rabbi sodaataa jirtu, yoo Rabbiif jecha waan akkana akkanaa kan dhiisuu hin danda'in sa'a 12? إذن soommannu Rabbiin maal jedhe? لعلكم تتقون jedhee miti? Kan isin irratti soommana kana dirqama gooneef akka Rabbi sodaattaniifi jedhe. Rabbi sodaa waan akkana kanaan beekama jechuu. Kana dhiisi isin jedhe, waan duraan halaala, nyaata duraan nyaattu kana, qunnamtii duraan abbaa haadha warraatti wajji gartee halaalaa kana guyyama qofa dhiisi isin jedhe. Osoo baatii Ramadaanaa kana galgala ima nyaadhaati, laakiin galgala warraa wal bira hin ga'inaa nuun jedhe illee, wanni godhamu hin jiru beeki. Wanni godhamu hin jiru, سمعا وطاعة jechuu malee. استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم, awwaachu malee. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيارة من أمره أبدا. Gaafa Rabbii fi rasuulli isaa waan tokko murteessan, namni mu'mina ta'e tokko filannoo gamaa gamanaan qabuu jedhe. Harkatti kennee jala seenee qeebaluu fi masakamuu malee. Walaakin Rabbiin keenya waan ulfaataa nurra hin kenne ka, waan ulfaataa nurra hin kenne. ولا تحمل ولا لا رب لا تحملنا ما لا طاقة لنا به لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به جل دعائي كان رت ربي قال أجبت إسينيك إيه بلد ربي دعائي كان ليس من برسي ربي كنا سبحانه وتعالى بلاك وردراني ركيت ألفاتا سنر نرا كاهين يا ربي كن سنقال أمة محمد ربي بايرة لافسي. إذن كنا متين سالاني بلسا إيجتشو خاصة شباب نريف أما قرتي والفود وكهارا وفوده كن كن قويا ورا رافقات قويا ورا برنشيسن بكا كبارفي إيجا في دندن إيجا في توجه دندن. ولذلك لما سئلت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم صومنا صوما دبرتيهن دنقتا جرمتي قافتمتي جنان إن دنقتا ولكنه كان أملككم لإربه أف دندها توري إن يرلي أف تويتا توري يجت الرسول صلى الله عليه وسلم كره حراما ديمون ديمو يجوسيتي كنافو نمني قرتي هذا والرابي رقوا أف صداتي yoo dhungate fa yookaan itti siqee taa'e irraa fagaachuu qaba jechuudha. Maaliif saddu dhiraa'ee waan jedhamu jira shari'aa islaamaa keessa. Saddu dhiraa'ee jechuun waan karaa gartee sitti banu tokko cufuu. Masalan yoo hojii qaciiftu taate of hin to'attu ta'a. Idan irraa fagaadhu. Yoo hojii taphatte yoo tuttuqte yookaan dhungatte of hin dandeettu ta'a. Haraama ta'a jechuudha gaafa san dhungolleen. Maaliif balaatti si geessaa jira kaa balaa wanti si geessu maaliif dalagdaa jechuudha soomana waajiba qabattee jirtaati. Idan qunnamtiin saalaa soomana illee balleessee kaffaaraa reefu jenne san waajiba namarratti godhachuu osoo gartee gabri jiraate gabra bittee bilisoomsuu san booda baatii lama walitti dhaabdee soomuu guyyaa 60 namni san dhugaan soomana san dhugaan dadhabe ka rabbi sarraa beeku yookaan dhukkubsataa ta'e yookaan jaarsa dadhabaa ta'e miskiina 60 nyaachisa akkanaa jechuu qadaa wajji kun qadaa baasuu wajji jechuudha tamaam kuni waan soomana balleessurraayi asumatti kanatti kanaa walitti ejjee hoo waa'ee qunnamtii kanatti ejjee wanni biraa jiru namtichi yoo gartee janaabaan itti dhufte ganama galgala janaabaa qaba bariisaa irratti jechuudha osoo janaabaan dhiqatin salaanni fajrii yoo ga'e soommanni isaa rakkoo qaba rakkoo tokko hin qabu osoo hin dhiqatin sitti bari'e jechuudha masalan obboroo nyaattee suhuura nyaattee janaabaa qabdaati yaani warraa wal bira geessee turte hin dhiqanne adaanni fajrii jedhame rakkoo qaba janaabaan sirri jiraachuun rakkoo hin qabu li'annahu qunnamtiin ka argame fajrii dura osoo soommanni ittiin seeniini wanni sirra tafe maali janaabaan dhiqanne janaabaa dhiqachuu dhabuun rakkoo miti kun hatta haatitin Aishaa rasuula irraa odeessitee jirti inni la ashhadu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam annahu kaana yaxlacu alayhi alfajru wa huwa junubun laysa min alixtilaam walaakin min aljimaa rasuulli ka isaa janaabaan irra jiru fajriin irratti ni bayaa jette waqtiin salaanni fajrii ni gayaa jechuudha. Idan sun soomana irratti rakkoon qabu. Kana bira dabarre kanallee naa hubadha. Nam tokko tokko amma janaabaadhaan anaa janaabaan dhiqatiin adaanni jedhame soommanni kiyya irraan bakka itti fakkaatti. Laa rakkoon qabu. Hatta yaani dubartoonni haydii qaban yoo haydiin osoo fajriin hin gahin irraa dhaabbate osoo hin dhiqatiin lafti bari'e waa tokko rakkoon qabu soommanni isaanii. Dhiqataniituma salaata fi salaatanii soomman ofiitti oofan jechuudha. Karaa biraatiin yoo bishaan irraa ba'e namticha kajeellaadhaan bishaan irraa ba'e soommanni ni bada kajeellaadhaan kajeellaan kun yoo tuttuqaa wahii malee yaaduma qofaan irraa ba'e soommanni hin badu yaaduma qofaan bishaan irraa ba'e yaani fikiraadhaan jechuu matumaan yaade soommanni hin badu jedhan fikiraa qofaan li'anna kun waan nafsi isaa keessaati malee sababaa ta'e wanni inni dalage hin jiru sababaan hin jiru jechuu qaamaan yoommoo qaamaan socho'ee akka bishaan irraa bahu ta'e soommanni badee jechuudha. Garuu kaffaaraan qabu soommanni badee zambii guddaa seenee qadaa baasa jechuudha guyyaa biraa bakka san. Yoommoo ihtilaamni itti argame hoo ihtilaamni ihtilaama jechuun ni beeytanii. Ihtilaama jechuun hirriba keessa gartee qunnamtiin itti argamee bishaan irraa bahu hirriba keessa yoo hirriba irraa ka'u bishaan irraa bahee jira. Kun soomman hin balleessu. Wanni irra jiru qaama isaa dhiqateetuma salaatu fi salaatu. Kun waan hirriba keessa argame soomman hin balleessu. Isan hubannee addaan baafne kalaas kana bira dabarraam. Wanni biraa wanni soomman waa'ee qunnamtiitti rarra'u irraa raawwannee jirra. Aywa. Maaltu jira reeka biraa? Ammallee wanni soommana balleessa dhiiga baatii ka dubartiitti dhufu. Kunillee yoo dhufe soommanni hin badaa, soommanullee hin baqqa'uuf, isaanillee jaralleef soomuu hin danda'an. Yoo dhiigni kun itti dhufe, masalan eega lafti bari'e guyyaa dhiigni dhufee miti, kalaas soomuun hin ta'u. Soomni sun bade, qadaa baasan. Qadaa baasan jechuudha. طبعا صلاة qadaan baasanii, soommana qadaa ni baasanii. Warra hidha akkuma rasuula hadiisa Aishaa صحيح البخاري keessatti dhufetti, كنا نؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. Soommana qadaa baasuutti ammaramnee ajajamne, salaata immoo qadaan baafnu jette. إذن يعني yoo deettillee akkasuma nufasaa, dhiigni nifaasii ka jedhamu kun, dayinsalleen soommanni dhiiga dayinsaa isii deettee ciiftu haga dhiiga irraa qulqullooftu soommanni hin baqqa'u. Intalli deettee ciiftu dhiigni dayinsaan dhufu sun haga irraa dhaabbatutti, haga isarraa qulqullooftutti, akkuma salaataa jechuu, soommanni hin ta'u. Akkuma kabaatii dhiiga baatii jechuu. Garuu ka deettee ciiftu sun hagam eeggatti? Dhiigni yoo amma kaa'ee, fakkeenyaaf guyyaa 7 booda irraa cite, isii deettee guyyaa 7, 40, 40 waan jedhamu sani malee jechuudha. 40 beeknaa miree? Kun amma namni kun hedduu 40 ciifti jedhan, ulmaa jedhan, maal jedhan. ما له علاقة، ما لي شغل، أنا عندي الطهارة فقط، النقاء، النقاء، qulqullaa'uu qofa eegaan. ما يخص، ما عندي شغل بعد يوم، بعد يومين، بعد أسبوع، بعد أسبوعين، المهم تطهر. Torbaan tokko booda ta'e, torbaan 2 booda ta'e, isiin qulqullaa'uu dhawanni an laalu. Maal laala? Maaltu laalama? Qulqullina. Maaltu qulqull? Dhiigni irraa dhaabbatu. Dhiigni dhaabbannaan salaanni illee waajiba. Soommanni yoo soomtani baqqa'aa. Yoo mucaa hoosisaa jira, hin danda'u jette, san dhiisuu ni dandeessi. Sababaa hoosisaa, sababaa hoosisaa, dadhabbii hoosisaa kanaaf dhiisuu ni dandeessi. Garuu soommanni ni baqqa'a jechuudha dhiigni dhaabbannaan. Laa, 40 eeggadhaa ka ciisan, salaanni illee haga 40 isiin qulqulloofte, 40 maal laa eeggatta يا حبيبتي؟ خلاص، تمام، فهمنا الآن. Nufasaa'i ka jedhamu jechuudha. Nufasaa'i jechuun dhiiga dayinsaan ba'u kana. Intalli yoo deette dhiigni dayinsaa sun gaafa irraa citee qulqulloofte, torbaan itti haa ta'u, 15tti haa ta'u, 20tti haa ta'u, salaanni waajiba ta'e. Wanni muhimmiin salaanni illee hin kufu sirraa. Soommanni hoo? Soommanni yoo soomteen baqqa'aa, yoo uzrii hoosisuutiif yookaan dadhabbiin dayinsaa irraan galiin, dhukkuba dayinsa boota inni dhukkubsatti dubartiin, saniif jecha yoo faxarte yeroo biraa qadaa baasuuf rakkoon qabu sun. Walii gallee? مفهوم ولا مو مفهوم؟ تمام. Maali wanni sooma balleessa ammallee ka biroo? Finne na fakkaata. إذن wanni itti waliin galamin ka sooma hin balleessa jedhamu hin jira, sun itti walii galamaa miti. Yoo koobaa koobbatan dhiigni ofirraa ba'e, yookaan dhaqxee dhiiga tolaan kennite, dhiiga tolaaf kennamu kana, ka amma gartee dhiiga ofirraa tabarru'a ta'an kana, التبرع بالدم waan jedhamu kana, akka dhiiga namni biraatti fayyadamu dhiiga tola kennuun hin jiraa miti, sanilleen hin bada warri jedhe jira. Inni itti walii galamaa miti. Garuu Ramadaana keessa hima eeggachuu wayya waan akkasii, لأنه warri hin bada, sooma hin balleessa jedhe, jecha jajjabaatu jira. Isatu Imaamu Ahmed faa kunniin أفطر الحاجم والمحجوم hadiisa jedhu jira. Hatta kammaan gartee koobe sunuyyuu soommanni isaa hin badaa, ka koobbatellee hin badaa. Yaani dhiigni guddaan Ramadaana keessa sirraa bahuun soommana balleessaa jedhan. Kanaaf Ramadaana keessa dhiiga kennullee yoo daruuraa nama du'aa jiru wahii argite, ka cinqaa guddaa keessa jiru argite malee, akkanumaan lafiyyoo lafaa kaatee dhaqxee hospitaala "Wallaahi dhiiga saddaqachuu dhufe" jetteen godhin, koobballeen godhin, yookaan halkan godhi, galgala godhi. Guyyaa soommanaa waan akkanarraa fagaachuun barbaachisaadha jechuudha. Kana tokko waan sooma balleessaa. إذن تقريبا fidne na fakkaata. Wallaahi wanni irraanfadhe yoo jiraate isinuu na yaadachiiftan. Nyaata dhugaatii jenne, qunnamtii jenne, bishaan ofirraa baasuu sochii abbaatiin sababaa itti ta'ee, garuu yoo yaada mataa qofaan irraa bahe hin baduu jenne. Warri saniinuu hin bada jedhee jira beeka ammoo. Kanaafuu kana waan akkanaa, waan dubartiitti rarra'u irraa fagaachuu. Waan dubartiitti rarra'a Ramadaana keessa moo, Ramadaana keessa moo, Ramadaana keessa moo? ما يستوي يا أخي، ما يستوي. اتق الله. Baatii takkitti kana qabda, baatii 11 guutuu jira. Sanuu galgalli illee taa'ee si eeguutti jira. Iddoo tanaati balaa hagana ga'u seenta. Baatii jannata seenuudhaaf qophaa'amu, ka balballi jannataa banamee akkatti taa'u, ka azaabni cufamee taa'u, dhaqxee azaaba san giddiin qoroqqortaati. Yaa baaghiya alkhayri aqbil wayaa baaghiya sharri aqsir yeroo jedhamu bar munaadii lallabaatu lallaba jedhee bar Rabbi bira. Yaa nama khayrii barbaaddu, as garagalii, koottu, koottu, koottu. Yeroo isaati ka. Yaa warra sharrii irra jirtan, mee dhaabaa, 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 mee gabaabsaa, Rabbi jedhaati gabaabsaa, waqtii waqtii sanii miti jechuudha. Namni yeroo kana gartee qalbiin isaa goggogduu, wallaahi hin sodaachisa khaatimaan isaatu. Yeroo akkatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nizaama kawnii jijjiiree bar Rabbiin Ramadaana keessa shayxaana gurguddoon sinirraa hidha. Tusaffadu fiihi maradatu shayaaxiin, jajjabduun shayxaanaa, warri hamtuun goobduun isaanii hin hidhamti. Ka deemtee olii gadi muslimoota gartee mu'mintoota gartee wasaawwastu. Waan hoodisoo xixiqqoo xixiqqoo malee humuu nafne jechuudha. Sanati gartee gamaa gamana kabalteetuma ofirraa a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiimii fi kajeellaa Rabbii jannataa kanaan sodaa azaabaatiin ofirraa lim gochuu si barbaachisa jechuudha. Ka biraa, soomman akkatti eeggannee eega jenne, kuni waan zaahira faxarsiisu. Yoo wanni amma dubbanne kun dalagame, soommanni hin cabaa, qadaa baasuu qabda jechuudha. Garuu waan soommana kee kana daran burtuke yaani burkuteessu jira. Ka balleessu soommana, garuu zaahira kana qadaa baasisiin hin jedhamu malee. Sunoo waan Rabbi haraama godhe mararraa fagaachuu. Waan Rabbi haraama godhe, nama hamachuu, nama komachuu, kijiba kijibuu, kijibaan namarratti ragaa bahuu, shahaadaa zuurii, kana yoon dhiifne, ati qishinaa kijiba oofee faradaa yoo ka ooltu taate, Rabbi dheebuu keetii fi beela keetirraa dantaa hin qabu. من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Namni badiidhaa fi faradaa fi jecha badaa fi hojii babbadaa haraamaa diliin dhiisin soommana Ramadaanaa keessa, Rabbiin maal dantaa qaba dheebuu keetiif beela keetirraa? Maal dantaa irraa qaba Rabbiin kanarraa? La'allakum tattaquun nun jedhe, akka sodaattaniifi jedhe soommanni kun. Idan koorsii keessa sodaa Rabbii akka gaariitti barannee baanu kun, sodaa Rabbii akkuma soommanni kun Rabbii kee sodaachuu si barsiisa akkamitti. Kanaaf Rabbiin bar illa kullu amali ibni aadama lahu illa sooma jedhe. Dalagaan ilma namaa martuu ka isaati, soommanni kiyyaa jedhe. Dalagaan martuu kama isaati, isumaaf dalagama. Garuu maali? Soommanni kun namtichi dhugamatti dhugamatti namichi soommana guyyaa osoo hin nyaanne hin dhugne oolu kun dhuguma Rabbiif, jaalaluma Rabbiitiif dalagu jira waan kana. Maaliif yoo jette, maal osoo achi seenee gurfaa dhokatee bishaan dhugaa oole, eenyu isa arga? Dhokatee maaf godhuu dhabe? Jaala Rabbiitii fi Rabbi na argaa, wanni tun yoo akkana godhe malee narraa hin qeebalamtuu qalbiin isaa beektee godhuu san Rabbiin irraa jaallateeti anumaaf dalage garbichi kiyya kun jedha jechuudha. Idan kun maal nu barsiisa? Rabbiin tiksuu, Rabbiin eeggachuu, na laalaa jira waan mara keessatti. Akkuma soommana yoo dhokadhee bishaan dhuga Rabbi na argaa jira, hin godhu akkuma jette san, dilii biraarree akkanumatti dhiisuu nu barsiisa Ramadaanni jechuudha. Akkanumatti keessaa ga'i, Ramadaanni keessaa gaafa galtu barumsa kan akkanuma qabadhu keessaa ba'i jechuudha. Tarbiyaa kan akkanumatti fudhadhu keessaa deemi jechuudha. La'allakum tattaquun, Rabbi sodaa nu barsiisa jechuun Ramadaanni akkana. Maaliif ati gartee ka hin nyaanne hin dhugne, luqmaa takka kan liqimsine, guyyaa guutuu beela'aa ooltu, osoo beeloftu, osoo dheebottu, bishaan gartee habbuuqii takka wanni dhiiftuuf maali? Osoo achi gara galtee lulluqqataatu wudu'aaf godhaatu liqimsuu hin dandeettaa miti? Maaltu si dhoog? Maasha Allah, Rabbi sodaa. Rabbi sodaa akkatti gartee yeroo Ramadaanaa eeggattu kana fudhadhuu deemiin gaafa Ramadaanni ba'ellee. Isan na quba qaba, isan na beekaa. Akkamitti kana godha? Na laalaa jira, Rabbiin kiyya na argaa jira. Idan waan babbadaa irraa fagaachuun baay'ee barbaachisaa, akka soommanni kenna kun bu'aa gaarii qabaatee warra gartee Ramadaana keessa adaaba irraa ataqamee gara jannataa seenu ta'uudhaaf baay'ee qulqullina eeggachuu nu barbaachisa jechuudha. Kabajaan baatii kanaa akkuma Rabbiinuu isa kabajee isa keessa khayrii gadi nu harcaasee, balbala jannataa banaa godhee, sheexaan nurraa hidhee, balbala adaabaa gad cufee, Ramadaanni kun haala biraa ta'ee mul'ate. Keessa immoo halkan takka ta isiin baatii 1000 caaltu, waggaa 83 caaltu keessa nuu kaa'ee, isii san akkamitti abdan? Isiin sun kurnan boodaa keessa jirti. Awwalumarraa kaatee ati Har'umarraa kaanee nuti sagantaa qabachuu qabna jechuudha Ramadaana kanaaf. Namni daldala wayitiif deemu bar sagantaa tolfata bar jaran. Gaafa akkamitti deema? Gaafa akkamitti saafara? Gaafa akkamii bakka akkasii dhaqa? Birrii hagamii waan akkanaa bita? Meeshaa irraa akka agartee bu'aa qabu akka sagantaa jabaadhaan saafartaa miti yoo saafartee bakka tokko dhaqxee waa fiduu deemtu. Ramadaanaafuu sagantaa baafachuun hin jiru. Ramadaana juz'ii hagam Quraana juz'ii hagam guyyaatti hagam qara'uun qaba. Guyyaa hagam qara'uu qaba. Halkan hagam qara'uun qaba. Salaata gartee akkamitti salaatuun qaba. Sadaqaa meeqa kennachuun qaba. Warra na beekuuf warra na hin beekne ka dhoksaan kennuuf ka agartee uummata na beekuuf kennu wal keessa sagantaa qabaachuu qabdaati. Baatiin kun dhufee akkanatti dabruu yaa jarana hongoo guddaa hongoo guddaa. ولذلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رغم أنف، رغم أنف، رغم أنف ثلاث مرات. قالوا: من يا رسول الله؟ Funyaan isaa gartee biyyeetti rigame jechuun honga'e jechuun. رغم أنف jechuun nama funyaan kee biyyeedhaan biyyeetti haqame jechuun, yaani daaraa taate jechuu, hiyyoomte jechuu, hongofte jechuu. Eenyu yaa rasuulallahi kun jennaani, tokko nama abbaa isaa jaarsa manguddoomanii haadhaaf abbaa keessaa qaqqabee gartee jannatan seeninii jedhe. Tokko nama Ramadaanni itti seenee Ramadaana dhaqqabatee jannatan seeninii jedhe, ka akkatti honga'e. Subhaanallah. Tokko nama Rasuulli صلى الله عليه وسلم biratti dubbatamee salaata irratti hin buufne jedhe. Idan Ramadaana dhaqqabanii jannata seenuu dhabuun hongoo guddoo. Sagantaatti baafadhu ammumarra. Ramadaanni, Qur'aanni, zikriin, badii dhiisuun, namatti balleessite yaani dhiifama gaafachuun ammarraa kaaftee yookaan akkanumatti laaftumatti jannat baraa. Jannanni Rabbi tun qaalii. ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة. Meeshaan Rabbi qaalii jedhan. Maal isin jannata? Jannat laaftuma kan seenuu seenuu barbaadna. Obboleen kee, Rabbi waan ittiin jannata argannu waan dhakaa baachuu nurra hin kenne, waan humna kennaa olii nurra hin kenne. Wooma laafaa kanatu shayxaanni dhufee nutti ulfeessutti jira malee. Kanaafuu soommanni nyaata qofa dhiisuu miti, dhugaatii qofa dhiisuu miti, walga'iinsa warraa dhiisuu qofaa miti. Badii adda addaa ka aadaa godhannee gartee deemnuu fi qishinaa, kijibaa fi faradaa waan arge kana, haasawa yaani bu'aan qabne kana, hatta halkan Ramadaan illee guyyaa qofaa miti, irraa fagaachuu barbaachisa. Yaa obboleeyyan kiyya, wallaahi ummanni gariin nutuu dhaqqabne gaafa ijoollee turre, sheekotii biyya keenyaa, manguddoo biyya keenyaa, jaarsolii biyya keenyaa Ramadaana keessa akkaataa isaan itti adaba qaban baraa sagaleen isaanii sootiin hin dhaga'amu. Warra zaawiyyaa irraa gara manaan gallee jira bara gaafa Ramadaanni jalqabe irraa ka'e. Wallaahi nama sawtii jaraa yoo ijoollee waamanillee sootiin hin dhaga'amne jira, suutaan adaba Ramadaanaa eeggachuu irraa akka ka'e. الله أكبر، الله أكبر. Ramadaan waan birooti bara. Ramadaan jechuun شيء آخر. Idan Ramadaanni keessa honga'uu akkan hongofne yoo barbaanne of qopheessuu nu barbaachisa jechuudha. Of to'achuu nu barbaachisa jechuudha. Arrabni keenya zikrii Rabbiitiin jiidhaa ta'uu barbaachisa jechuudha. Harki keenya sadaqaa gamaa gamana facaasuu qaba jechuudha. Waanuma qabnurraa sadaqaa yoo jennu, yaa jiran, namni tokko tokko waan itti fakkaatu bar. Sooressa jabaa badhaadha sooruu guddaa ta'ee horii gartee gurguddaa kennuu itti fakkaatti. Obboleessoo, waanuma qabdu sadaqaa goota. رب درهم سبق ألف درهم. Wallaahi yookaan dirhama takkitti ati ofirraa qabdu fuutee isii gartee bakka lama baaftee, tokko hiyyeessa argituu fi miskiina ollaa keetii tokko kennitee, kaaf immoo ijoollee keetii kennite, wallaahi yumkin Rabbi biratti gartee kumaatamaan nama biroo ka sadaqatu caaluutu mala. Niyyaa keetii waan qabdu irraa kennite. اتقوا النار ولو بشق تمرة. Osoo cinaa tamriitilleen taate ibidda sodaadhaa jedhe, ibidda irraa eeggadhaa jedhe, sadaqaa kennadhaati. ولو بشق تمرة, osoo tamrii takkitti bakka lamatti baaftanii saddaqachuullee taatee jedhe. Idan sadaqaa yoo jennu qabeenya guddaan hin qabu laalin, tama qabdu irraa kennita jechuudha. Tama qabdu irraa akkana nama akkuma qabutti kenna. Meeqa meeqa jira ka guddaa qabu ka homaan kennine. Ati teettee isa san dura isa san dorgomuu sirra jira jechuudha. Tama qabdu kanaan jannata kee bitachuu qabda. Xiqqooma qabdu kanarra. Ammoo gaafa horii guddaa argadhe saddaqadhettee kateettu yoo ta'e, yaa obboleessu, rubbamaa osoo horii sanuun arganne duuta. Tama qabdu kanaan bitadhu jannata. Keessattuu sadaqaa yoo jennu halagaa qofatti saddaqachuu miti. Aalima kee, obboleessi kee rakkataa jira, obboleettii kee rakkattuu jirti. Kam akkanattu ati gargaaruun sirraa barbaachisu. Haadhaaf abbaa silaa maqaa isaaniitu hin dubbadhu. Waan haadhaaf abbaa wal gorsuu barbaachisa. Wanni haadhaaf abbaa, obboleeyyan kiyya. Waan birooti. Waan birooti ala ra'as. Isaan jannata keetii ibidda keeti. Kana beeki. Akkanatti ollaanis yaadatamuu qaba, dagatamuu hin qabu. Keessattuu yeroo amma keessa jirru kana balaa dhukkubaa amma dhufe kanaan namni hedduun rakkina keessa jira. Namni hedduun gartee manatti galee jira. Waan akkanaa to'achuu nu barbaachisa. Obboleeyyan kiyya obboleeyyan keenya ka rakkatanii waan ilmaan ofii nyaachisan dhabanii dalagaan irratti cittee mana keessatti rakkatan akkatti ilaaluu hin qabnu. Callisuu hin qabnu. Namni marti nama hin kadhatu. Namni marti gartee rakkoo ofii hin himu. Ka dhokatee mana keessa taa'u san muta'affifa san laa yas'aluuna annaasa ilhaafa warra gad ba'anii harka nama jala hin qabne kanniin barbaadnee haajaa isaanii baasuu qabna gartee guyyaa Rabbiin yaani rakkoon guddoon as deemtu san akka Rabbiin rakkoo san keessa nun oolchineef kana hunda akka gaarii beekuu nu barbaachisa. Iza Ramadaana akkanatti soomna jechuudha. Akkanatti taqwaan argama jechuudha. Ka biroo obboleeyyan kiyya insha Allah Ramadaana keessa duruusa yoo Rabbiin jedhe hin goona. Yoo Rabbi naa mijjeesse guyyaa mara yeroo akkanaa ta'e yeroo biraa ta'e namni naa wajji ta'uu turuu barbaaddan yeroo kee Facebook irrattis ta'e yeroo nutti hima. Yeroon amma jirru kun bareeda nama hundaaf. Namni biyya biyyaa kun wal dhaba beeytanii. Amma yeroon kun amma anaaf bareeduma homaan jedhu. Yoo yeroo halkanii ka galgalaa akka GM yaani Greenwich kanatti sa'aatiin kaa namni bakka bakka jiru walitti himuu hin dandeenyu yookaan akka Makkaa jettanii sa'aatii bareeda osoo na ergitanii bareeda. Maali barbaade Ramadaana kana keessa guyyaa irraa siiraa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam siiraa Rasuulaa akka Rasuulli keenya itti ergaman Makka irraa kaafnee haga dandeenye guyyaa 30 Ramadaanaa kana keessatti haga hijiraa dabarsinee haga du'a Rasuulaa ga'utti ni yaalla. Haga dandeenye gabaabsinee gabaabsinee guyyaa irraa sahaabaa tokko tokko dubbachuu yaalla. Sahaabota yaani baay'ee bebbeekamoo ta'an ka taarika ajaa'ibaa qaban kana gochuu barbaanna guyyaatti. Yaani sahaabaa 30n baana jechuudha Ramadaana kana bi'iznillah. Yaanni kiyya akkasi yoo gartee isinii mijaa'e na hordofaa. Yeroon immoo kun bareedaa yoo ta'e na ergaa keessaan. Yeroon amma itti dubbannu kun. Yaani siiraa Rasuulaa dubbanna Ramadaana keessa insha Allah. Waan tokko tokko waan gaafii barbaachisu deebisuu wajji siiraa Rasuulaatii fi guyyaa tokko sahaabaa tokko fudhanna. Guyyaa duraa akka gaafiitti isinii kenna. Eenyu namni kun sahaabaan akkanaa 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 mallattoo isaa isinii hima yoo dandeessan hin himtanii yookaan aakhira gartee darsii guddaan irraa baana jechuudha. Li'annahu sahaabaan Rasuulaa kun isaanuu ilmii tokko. Isaan caalama tokko. Isaan beekuun, isaan jaallachuun raahaa qalbiiti. Almar'u ma'a man ahabba jedheemi Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Nuti Rasuulaa fi sahaabaa isaarraa waan jaallannu qabna yaa obboleeyyan kiyya. لما قال النبي صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب قال أنس والله ما فرحنا منذ أسلمنا كفرحنا يومئذ بقوله صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب jedhe. Eega islaamummaa keenya islaamne akka guyyaa san gammanne wahittuun gammanne jedhe Anas. Namni nama jaalate wajjii gaafa Rasuulli jedhe guyyaa qiyaamaa jechuudha. فقال أنا أحب أبا بكر وأحب عمر أنس jedha bara. Maaliif jarri kun warra Rabbi biratti milkaa'uu isaanii hubatan waan ta'eef isaan jaallachuu kana Rabbi jedhaa wajjin haa godhu yaan jedhu. Sahaabaa Rasuula irra wanni jaallatamu ni jiraale. Warra Rasuula ofii Rasuula Rabbiitiif lubbuu ofii kennee diinii kana tumsanii as nutti dabarsan jechuudha. Gateettii isaanii irratti gurmuu isaanii irratti diiniin kun nu bira gahe jechuudha. Warra Rasuula Rabbii dura lubbuu ofii kennee isaanii wajji dhaabbatee balaa hunda danda'ee beelaa dheebuu hunda baadhatee biyya ofiirraa ari'amee akkasitti diinii kana nuun gahan jechuudha. Eega Rasuulli fuula Rabbii deemanillee akkasitti dhaabbatanii. Sahaabaan Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam nujuum. Kanaafuu guyyaa irraa tokko tokko fudhanna jennee guyyaa soddomman kanatti yoo 30 29 ta'e sahaabaa 30 yoo galle Ramadaana kana keessa waan jabaa siiraa Rasuulaa xiqqoo irraa dubbannee kaanee jechuudha. Tamaam. Wanni biraa Ramadaana keessa akka barbaachisu tokko fuxuura daftanii faxaruu. Yaani dafanii faxaruu jechuun akkami? Yoo aduun seentee hubanne dhadhaabachuun barbaachisu jechuun faxaruu qabna. Aduun seentee hubannaan aduun seenuun maaliin hubanna? Yoo ganda keessa mu'adhinni amanamaan ka gartee seeraan adhaanu jiraate adhaanni sun aduun seentee jechuu galgala nuuf taha jechuu raga. Ganama immoo suhuura irratti adhaanni sun ba'uun dhaabi nyaata dhaabi jechuu nuuf taha jechuu hin ga'a kunumti. Yookaan sa'atii amanamtuu irra kaa'attanii Aduun seennaan fuxuuratti daddafuun sunna. Dafanii furuun jechuudha. Faxara immoo tamira yoo qabaatte tamira irratti furuutu sunna. Akkuma Rasuulli jedhe. Yoo tamirri hin jiraanne bishaan itti furi. Tamaam? Idan fuxuuratti daddafuun sunna Rasuulaati. Laa tazaalu ummati bikhayrin ma ajjalu alfixra wa akharu suhuura jedhe. Faxara daddafsiisuun sunna Rasuulaati. Eegasii ka suhuura yookaa obboroo yookaa hidhaa jedhan ka bariisaatti soommana hidhuudhaaf qabuuf ganama nyaatamu san achi buti. Halkan walakkaan nyaatini. Gara bariisaatti achi butuutu sunna. Gara bariisaatti achi butuutu sunna. Isinii galee miti? Suhuura achi buti. Garuu fajriin hin tuqin. Fajriin hin gahin. Laa eeggadhu. Adhaana dura dhaabuu qabda nyaataaf dhugaatii. Yoo sii afaanii waa qabu bishaan afaanii qabu Allaahu Akbar mu'adhdhinni jedhe namni gariin waan jedhu bishaanittii jalqabde san fixii jedha laa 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 sahiihaa miti kun hin fixini dhaabi achumatti khalaas hin jiru wanni fixi jedhan haadha ghayr sahiih maal fixxa adhaanni khalaas hin jiru حتى يتبين الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر jedhee miti خلاص fajriin Allahu akbar jedhamnaan dhaabuu qabda jechuudha inumaayyuu eeggachuu qaba namni amma sa'aatii jira waa hedduu adda addaatu jira daqiiqaadhaaf sakandiitti wanni hundi beekamaa jira maal gochuudhaaf achiin of geetta jechuudha hin barbaachisu saniifuu akkasitti suhuura immoo dhiisin Suhuurri sunnaa Rasuulaati sallallaahu aleyhi wasallam. Waan ummanni kun ittiin gartee hallanyoofte irraayyi. Suhuura hin dhiisin, haa xiqqaatu haa guddatu suhuura hin dhiisin. Eegasii salaata Ramadaana keessa salaata aljamaa'aa. Amma masjiidni dhaabbate. Masjiidni biyya marattuu dhaabbatee jira sababaa dhukkuba kanaatiin Rabbiin isa nurraa haa kaasu. Ayii masjiida dhabne jettaniituma iyyaa ooluun bu'aa hin qabu. Masjidni Rabbiin hikmaa ofiitiif waan kana fide aayataa isaa nu argisiisaa jira. Rabbiin nurraa haa kaasu du'aa'ii kadhanna. Garuu addunyaan asirratti hin dhaabbanne. Diiniin Islaamaa bal'aadha. Rabbiin bakka marasa masjida isinii godhe jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Khaasiyyaa ummata kanaati waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahuura. Mana keessanitti immoo imaama ta'aatii warreen keessan ijoollee keessan. Rabbiinuu yookaa wanni Rabbi dalagu kun hikmaa wanni marti. Wa'asaa an takrahu shay'an wahuwa khayrun lakum. Maaltu beeka har'a nama duraan mana keessatti dantaa salaataatu hin qabne ijoollema teenna gartee ta gartee namni gariin ijoollema kanaayyuu gartee bar kontorooluu dadhabee jira to'achuu dadhabee jira. Amma walitti siqanii namni marti gartee aalama biroo keessa jiraata. Intarneetii kana biraa wajjin qabate kunuu hundinuu waluu quban qabu manuma tokko keessatti. Kanaa walitti deebiftee gorsa gaarii kenniteefii yeroo salaanni ga'e warra ijoollee warra dhiiraa of duuba dhaabdee warra dubartootaa immoo duubaan gootee salaatul jamaa'a mana keessatti fardii jamaa'a malee kan salaanne kopha kophaa manni keenya masjiida qabaachuu qaba bootaa kutaa tokko masjiidaaf akka salaataatti qopheessinee kennee ka quraana keessa teennee qaraanu ka itti salaannu akkasitti qopheessuu qabna qophaa'u ammarraa salaanni jamaa'a salaatamuu qaba mana keessatti muu kullu waahid namni adda addaan deemee deemee Allahu akbar Allahu akbar laa jamaa'a salaattan Taraawiiha illee akkasumatti haga danda'ameen namatti warra manaa ijoolleef kanatti dheeressitanii haddii dabarsuu hin taane warri haafizaatis wallah akkuma duraan masjidatti gartee juz'ii tokkoon salaatu salaatettanii ijoollee dadhabsiiftanii hin hifachiisinaati haguma danda'anitti isaan salaachisaa ka'aati haga jarri danda'an laaftuun eegasi yoo ofii kee dheeressitanii salaatuu barbaaddan kophaa masjida keessan gurfaa keessan seenaati haga feetan salaata garuu ta jamaa'aa khafiifaan namni marti salaatuu danda'u san wajji salaata saddeettan yookaa 11n san malee ijoolleef dubartoota warra hin dandeenne achi dhaabdanii juzii tokko gubbaatti qaraatanii gaafa kan salaata balfanii akka deeman hin godhina afattaanuun anta yaa mucaaz sanillee hin dagatina takfiif hatta ramadaan illee ta'u namni nama salaachisu kaffafuun dirqama yoo namni duubaan salaatu san nu dheeressi jedhe malee akkasi namni dheeressuu barbaade mataa ofiitti haa dheereffatu kophaa ofii haa salaatu jama'aa raawwatee ka'ee Haga feete salaatuu dandeetta. 11 oluu yoo ziyaada salaatuu barbaadde halkan kana guutuu salaataa oolte dhooggaa miti kun. Akkanatti insha Allah soommana keenya qur'aana hoo qur'aanni tartiiba godhachuu qaba. Mudaarasaa wajji qara'uu gaafa kaan kophaa qara'aa yeroo garii immoo saa'aa garii wajji qara'uudhaaf tartiiba godhatanii mudaarasaa akka ka wajji qara'amu sun yoo xiqqaate marraa tokko akka kattamtan ka wajji qaraatan sihi warra jaartii keetii ijoollee keetii warri mana keessa jirtan wajjin. Walirratti ta yaani namuu walirra oofee qara'a jechuudha. Mudaarasaa ka jedhamu kana. Isa san yoo xiqqaate marraa tokko fixa. Galgaluu irraa asrii isinii haa mijaa'u. Maghribatti booda Ta'u guyyaa zuhrii booda haa ta'u inni sun wajji qaraa. Tokkoffaa ijoollee Qur'aana akka gaariitti tajwiida eegdaaf jechuu hin barsiifta jechuu. Lammaffaa Qur'aanni wajji qara'amuu mudaarsaan sun mataan isaa ibaadaa guddaa. Maa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Ramadaana keessa kaana yudaarisuhu eesh? Eenyu wajji mudaarsaa godha Rasuulli Ramadaana keessa? Maa Jibriil. Fi kulli sana yudaarisuhu marra. Amata maraa Jibriil irratti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam marraa tokko Qur'aana geessa jedhe. Sanaa irraa boodaa ka Rasuulli san booda amrii ta'an san marraa lama. Marraa marraa miti ardii godhe jechuudha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf insha Allah Ramadaanni dhihaate walitti deebina. Naa ergaa akkamitti gartee mee sa'a bareeda katti darsii keenya Ramadaana kana oofuu dandeenyu insha Allah asuma irratti dhaabaa isinitti dheeresse. Baarakallahu fiikum wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aisha Ridwan Muhammad Salih محمد البيطار، كيف حالك حبيبي؟ ايش اخبارك؟ ان شاء الله نصل رمضان. انت تستمع الينا ولا تعرف لغتنا. بارك الله فيك يا محمد، حياك الله وبياك. الله أكبر. بارك الله فيك، بارك الله فيك. الله أكبر. كيف الشباب؟ كيف محمد ابو الله الله يحييكم، الله يحييكم. أكبر، الله أكبر. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله. أشهد أن لا إله إلا الله. Share godhuun dagatinaa ka namni baay'inaan laalu. أشهد أن لا إله إلا الله. Maal addaan baasaa jedhe gaafii kan naan galle. Sa'aatii meeqatti bar isin gaafataa jira, sa'aatii kam wayyaa naa ergaa keessan. أشهد أن ergaa. محمدا Sa'a wayyu. رسول الله. Mus'ab, sa'a warru naa ergaa isin hin jedhe. أشهد أن أنا ساعتين محمدا كنا أفتح أنا أما. رسول الله. ألا صلوا في رحالكم. Yaa Rabbi, masjidatti nu deebisi. اللهم أعدنا إلى المساجد. ألا صلوا في رحالكم. اللهم أعدنا إلى المساجد. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة محمد والوسيلة الفضيلة وابعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدتنا لا تكون. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على محمد. أبو بكر، الساعة 8 الساعة 8 وي 8 o'clock، 8 o'clock يكون كاميرا كإسات يعني مكة GM UAE. We have to know sa'aatiin ka gartee tawqiita bakka kamii akka ta'e beekuu qabna. An amma yeroon amma jiru kun naaf ta'a. Sa'aatii 2 jette sa'aadaa abda 2 lamaan kun kamiree hin beeyne bira katabaa yookaan Makka yookaan GM yookaan UAE Imaaraat jechuu. Arab Imaaraatiidha jechuu keete Aishaa. Salaanni gahe ee naam, salaanni gahe. خلاص، مع السلامة. Azaanni bahe. إلى اللقاء وبارك الله فيكم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إلى اللقاء إن شاء الله. دروسك كenya رمضان عندك. مع السلامة، مع السلامة، مع السلامة.